jara keenya akka bosaasoo fi bakka adda addaatti nama guuranii dirree dhawa qubachiisanii ID kannaa fi turanni beektu hangam takkaatu beeka. Hangam takkaa beeka. Baadiyyaa Ogaadeen tana keessa nama guuranii fidanii naannawa kan akka qubachiisaa turanni beeytanii lakkoofsa heddummeeffanna dirree dhawa kileem goone jechuudhaaf. Ona isaa gaara gurraacha kana cufa keessa nama guuranii fidanii kachi qubachiisaa turanni beeytanii hin beekamu jechuudha. Nuti maal beeyna wajji dhalanne wajji guddanne harma haadha teenyaa hodhe harma haadha isaatiin hodhe kana beeynaa jechuudha nuti. Kun garuu uummata Oromoo gatii kafalchiisaa jira jechuudha. Hogganni doofaan hogganni ijjisaa halaala waan agarre if cinaa lameen waan agarre yeroo hunda saba gatii kafalchiisa. Okay? Bare maali ambaasiin biyya takka ambaasaaddarri biyya tokko si hojii dhufee footoo ka'uudhaaf ati nama dhugaatii jechuudha miti. Okay? Inuma ambaasaddara san Ameerikaa achi dhaqee akka nama biyya isaanii jiraatu as American citizen du'aatii intala teenya tagaraa qabdu lakku namni isi ajjeese achi keessa jiru seeraan hin gaafatamin akka nu gaafatan gaafannaa jechuudha. Because Oromo life is matter. Lubbuun Oromoo gatiidha qabdi jechuudha. Okay? Biyya Oromoo keessatti ajjeesanii durriyyeen isaa waan feetoo jettee galgala diri'aa fi fooxaa fi gogaraa uffisanii daangaa dabarsiisanii jechuudha. Bulchiinsa akkanaa kana ittiin dubbatina jabaa keenya abbaa jabeeffata malee nuti Oromoon jabaa keenyas jabeeffachuu ni beeyna. Laafaa keenyas itti himuu ni beeyna jechuudha akkasittaa walii himnu. Kanaaf dubbiin dirree dhawaa cal jechuun irra hin jiraatu. Warri amma arbaa mincitti muciyyoo ama 12 du'e du'a namaa nagaddisiisa. Namni qulqulluun du'uun qabutti hin amana. That's what it is. Lubbuun nama gatiidha qabdi. Lubbuun qulqulluun du'uun qabdu. Muciyyoo ama 12 arbaa mincitti du'e. Okay. Aktivistoonni keenya warri gartee gohaa fi dhiiga namaati yeroo hunda siyaasaa dalaydan. Gaafa dheengadda Saaniyaa Ziyaad dirree dhawaatti lakkuu garaa qabdu ajjeefamte maaliif akkanatti mararaminaaf? Maaliif akkanatti hin dubbatinaaf? Moo hiriiraatuun jirre naggada siyaasaa keessaan harkanneessan laala waan isin dalaydan kanneen politishaanota Oromooti jechuudha. Oromoof dubbannaa jedhan jechuudha. Foonsaa odoo cicciramaa jiru hin dubbatu. Okay? Alaboon odoo mana isaan qulqulleessin ganda namaa qulqulleessu jechuudha. Kanaaf dura intala lakkuu garaa qabdu. Lakkuu ijoolleen san boru daktara ta'uu danda'u, looyer ta'uu danda'u, bulchaa biyya tokkoo ta'uu danda'u, meerii waan fedhan ta'uu danda'u. Maybe international world organization if UN faa keessa dalaguu danda'u. You never know. Ilmi namaa bara amma addunyaan guddate kan ijoolleen barattee sadarkaa adda addaa geesse. Lubbuu lama sila akkas ta'uu dandeessuutu shiftoonni naannawa isaa qawweedhaan dhawanii ajjeesanii jechuudha dirree dhawaa keessatti. Hin dubbanne warri amma arbaa mincitti muciyyoo ama 12 du'e jan. Lubbuun Oromoo san lubbuudhaa miti. Shame on you guys. Hedduu nama qaanfachiiftu jechuudha isin. Hedduu nama qaanfachiiftu. Kanaaf wanni dirree dhawaa ijaan laaluutu namarra jiraata. Qaceellootti itti laala. Ummanni Oromoo naannawa san keessa maali jira? Kalamada ummanni Oromoo kan gaafachuu qabu ijoolleen teenya ta'amma duratti dirree dhawaa keessaa qabanii abbaa fi ilma faa ganna 25 ganna 30 itti faradan badii tokkoon goone jechuudha. Kahidha eenyu shiftoota amma dirree dhawaa itti aanaa kantiibaa itti gaafatamaa bilisiginnaa abbaa seeraa kolkolee Oromoo keessa galtee tanaatu ijoollee tana murtii san itti kannee jechuudha. Namni lama yoo waa godhe dargaggoonni karaa warra Amaaraatis, warra Isaatis, warri Oromootis yoo waa godhan sadeenuu sila fair imbalance haqa walqixa harkachuutu irra ture jechuudha. Murtii hidhaa taanaanis, murtii du'aa taanaanis, murtii bahiinsaa taanaanis namu waan balleesseef walqixa waan harkachuu qaba. Kadhawame Oromoodha. Kahidhame Oromoodha. Kadhame immoo jarri lameen bilisa bee keenya hidhaadhatti booda'anii jechuudha. Okay? Are you calling me jabaa keessan jabeessaa kana? Tokko ta duraan police commissioning dirree dhawaa is corrupted. Very corrupted. Police commissioning dirree dhawaa nama gubboodhaan haga funyaanii qaamni Ogaadeniif qaamni isaatu maallaqa itti gannee jiru jechuudha. You guys are corrupted. Biititu yoo waan feetate dhimma isaaniiti miti jechuudha. Warri arra dirreen dhawaa teenya jiru gatii zeeylaatti seera keessan hin godhatten jiruuf jeeqomsa isaan uumu jiranii agartanii meeshaan ganamaa galgala karaa Jabuutiiti. Ruuza keessa naqanii daqiiqa keessa naqanii daangaa dabarsanii
biyya keessa neqaa jiru tun eenyu kamiidhuu teessu laalanii harkuun namarra jiraataa jechuudha. Okay. Ati harkuma dhooyta. Ati numa ragadda. Garuu diinni qabrii gaffageessee siiqotu jira jechuudha Oromoo. So it is time to wake up. Time to wake up. Okay. Namichi isaanii, he is a politician. Nama politikaati. Dhengadda Kenya irraa dubbachaa ture jechuudha. Way gaafa sila mootummaa taanummaa taruu hin dandeenye beekta. Arreefka hoggaa dhidhiitatee wayiin si godha jiru nama ajaa'ibsiisa. Namni kun Kenya irraa dubbate. Lafa teenya tamma qabachuu jirru tana yoo mootummaan kun nu dura dhaba lafti isaanii eessa? Ona Jaarsoo, Ona Noolee, Oromiyaa bahatan jechuudha. Yoo nu dura dhaabbate ilaa Finfinnee dhayinaaf jee. Jabuutii ida'annee Kenya mo Soomaalii Kenya jirtu ida'annee guutummaan Soomaalii nuti miliyoon 60 jee. Miliyoon 60 kun Booranarraa ilma fudhatanii Gujiirraa Garbaarraa Dirreedhaa akka jirtutti isaan godhanii jechuudha. You guys, you never been even 20 million. 20 million umitiisin. Million diidamin taatan jechuudha. Gaafni million kudhan turtan dhihuma ture. Jabuutiin it is less than 1 million. Isaa dhuftanii million 60 nuti ilaa Finfinnee dhayneeti isinirra garagalleettanii dhaadattan. Namni mootummaa criticize godhuuf mirga qaba. Garuu ummata Oromoo akka ummataatti gurmaawanii irra duuluun yakkaa jechuudha. Because ummanni kun waan isaan godhen qabu. Isaan dhiheesse malee. Gaafa isaan wal diiganii, wal firfirsanii, dhaabbataan wal qalanii, gaaza waliin naqanii, wal gubaa bahansanii, ummanni Oromoo hulaa banee fi hoottaa'ii jeen. Because lafti itti baqatan san lafa Gondarii miti, lafa Tigraayii miti, lafa Gaambeellaa Benishangulii miti, lafa Oromoo baqatanii jechuudha. Ummata kanaatu arra deebi'ee nu duuba waraanaan nu waraanaa jira jechuudha. So Oromoon they must think twice. Hogganoonni keenya hin dubbatan. Hogganoonni keenya keessaafuu warri biyya alaati miidiyaa Amaaraa irra deemtee qabaa ganna dhiisaa jettutun poolitikaa isaaniitii turraa tuqama. Tanaaf waan Oromoo dhumaatii Oromoon dubbatan saamamiinsa lafa Oromoon dubbatan. Maaliif namicha dheengadda miidiyaa Amaaraati irratti waa'ee dirreedhaa dubbatee waa'ee Oromoo dubbatu saniitu koree hojii gaggeessitu walii keessa jiranii jechuudha. Dr. Ibrahim wajjin. So yoo waan Oromoo dubbatan Dr. Ismail isaatutti aara Dr. Ismailiitutti aara soon dubbatanii jechuudha. Gaafa faannoon gabbaatee ummata keenya ciccirtee ajjeeftu hin dubbatan. Maaliif lidatu ayyaaleetutti aaraa jechuudha. Okay? Kana keessa jirraa jechuudha. Tokko ka Oromoo akka tuffatamtu godhe hayyoota isiiti. Lama daka Oromoo akka tuffatamtu godhe bulchiinsa darree dandeettii hin qabne ka Oromiyaa bahaatiin bulchaa jiru kana. Ka odoo daangaansaa cicciramaa jiru Affaar dhaqee haada naamuraa jechuudha. Wala tinfaci wala tishfaci yaa habibti. Okay. Kanaa jechuudha. Amma warri Ogaadeen haga faafam. Ejertu goorootirraa kiiloomeetirii meeqarra mana jaarrachaa jiran. Gaaruma bal'aa kana bakka banaa yoo arkatan qorqoroo dhaabaa jiranii jechuudha. Eessaa fidanii itti naquudhaaf Magdishoorraa. Biyya amma warra amma Affaar ariite kana. Kana cufa fidanii maal godhi lafa Oromoo tan. You know one thing? Oromoon gaafa ka'ee akka ittiif kabachiisu ni beeka. Garuu akka Oromoon ka'een falmanne warra naatu sii falmu jiraa jee Oromoo kijibuutu jiraa jechuudha. This is what it is. Mootummaan Abiy Ahmed Oromoo fixaa jira, fixaa jira. Lafa Oromoo gurgurachaa jira, dhibbarraa dhibba gurgurachaa jira. Lafa tan Gaaza Ogaadeen keessaa beejanii ma Soomaaliin haga Ogaadeen jechuudha. Soomaalii miti Ogaadeen. Haga gaazni kun asii jirutti bakka feene qabachuu ni dandeenya nutti hin dubbatu jechaa jiranii miti. Warri isaa haga Jabuutirraa bahar barbaadutti dirreedhaas yoo kileem goone hin dubbatu jechaa jiran. Okay. Namichi kun Oromoo fixaa jira, lafa Oromiyaatis gurgurachaa jira. Actually warra isaa gadiiti korraaptaroonni gurguddoon warra isaa gadiiti warra Oromiyaa bulchine jookaan gaangistaroota warra Shimallis Abdiisaa kana jechuu gareetan amma jarri kun kana godhu jiran warri gaammaa Oro faannoon tun maal godhu deemti faannoon amma aliyaansii jaarratte tun yoo rabbiin gaan godhu yoo isiin humna qabaattee dhufte Oromoo dhadhaa dibdeeti aanan obaasuu dhufti barfaannoon ta'olla gabaatti ummata keenya ciccibsitee qalte. Ayyo hadu es nagafadhu khajirus iyafadhu warri jee boyesan warra faannoon qaqqalterraa warra hafee bar
warri shawaa keessa dheengadda kasi dhume warra faannoon qaqqaltee bar faannoo wajjin relation ummadee oromo faannoo wajjin relation ummadee oromo balleessaa jibse jennoo baafadhu that's what it is faannoon tokko ta dura diina oromooti diina qabsoo oromootis an ummata amaaraan jenne gareen faannoo ifiin jettu tun diina qabsoo oromoo jalqaba isaanii jechuudha kitaaba hogganni isaanii barreessa laala eenyu diina eenyu tarreeffate akka jirutti abbootii gadaa artistoota oromoo looyerran oromoo cufa diina tarreeffate jechuudha kan wajjiniin dhuftee oromiyaa bilisa naa baafta faannoo oromoofis faayidaan qabdu ati mataa keetiifis faayidaan qabdu jechuudha oromoo tinkijibina oromoo sinsobina Harakani OLF biyya keessa jira of course waa hedduu kadeemu numa agarra tokko video wanni OLF sodaatuuf OLF yoo electionii kana ammoo tokko ta dura daangaa oromiyaati daangaa tana kalee isaa sararee waan kalee ummataaf waadaa galeessan daangaa oromiyaatiif OLF zero tolerance jechuun zero tolerance maalif walloo akkamitti haa xiqqaatu haguma xiqqaasanu qabsoo akkam chaartara keessatti ka gaggeesse gudin addaa oromiyaa godhe beene jechuudha seenaa qabsoo oromoo keessatti okay bara waajjirri isaa jijjiga tures maal akka godhaa ture beena jechuudha kanaaf mootummaan sodaataan kun OLF waan sodaatuuf asiifichi jee waan hin jirreef waan jiru gabbaasaa jechuudha okay but waan cufaafu yerootu jira jechuu barbaadeeti warri immoo kalee OLF keessa turtanii arra mootummaan maxxantanii biddeena waslaa takka nyaattan waan kalee yaadachuun barbaachisaadha ilmi namaa ka dabre yoo yaadanne waan dhufu godhuu hin danda'u tilmaamuu hin danda'u jechuudha ka arraa qofa laaltanii waa hedduu irratti hin balleessinaa mootummaan tokko ni kufa ummanni garuu ni jiraata ka kana asumatti hin dhiisa warra biraa warroonni gartee odoo takka OLF kana keessa seenaniin arkin oromoon OLF criticize godhu mirga qaba jaarmiyaa isaati garuu warri akka waan OLF keessa turtanii miidiyaa tokko rabbaatanii OLF criticize gootan hangam takka OLF beeytan do you been OLF member jara keenya waan garii naman dubbisina warri dokumentii maqaa namaa irraa hixanii maqaa keessan irra guuttatan naman dubbisina kanas asumaaniin bira dabraa jechuudha nama gubaa beeyta wanni garii khan ammoo kana ajaa'ibsiise mee afaan amaaraa caccabaa kiyya tokkooniin daqiiqa 5 tokko dubbadhee caccabaadha አንድ ነገር ተመልክቻለሁ ሰሞኑ ሞጎስ ሚዲያ ብዙ ጊዜ መሃል ነው መጫወተው ግን ሰሞኑ አንድ የአባት ሃይማኖት አምጥቶ ነበር ይሄ የአባት ሃይማኖት ምን ይላል ኦሮሚያ ውስጥ ኦርቶዶክስ እየተገደለ ኦርቶዶክስ እየተቃጠለ ቤተ ክርስቲያን እየተቃጠለ ምናምን ብሎ ያለቅሳል እስቲ አንድ ሰው ኦሮሞ እስላምነትም ወይስ አንድ ሰው ኦሮሞ የተገደለ ኦሮሞ እስቲ ይንገሩኝ አለ አባዬ ምንድነው ወሎ ውስጥ ያው ኦሮሞ ስትጨፈጭፉት 8 እስላምና 8 ኦሮሞ ገደልነ ስትሉት የነሱ ደም ውሃ መስሎት ነው ግን የሃይማኖት አባት ላይ ውሸት ያስጠላል እንዳትዋሹ ብዙ ጊዜ በውሸት ነው አንድ ነገር ማድረግ የምትፈልጉት አንድ የእስላም ሼክ የተገደለ ንገሩኝ አለ ምንድነው ሰሞኑ አይደለም ከመስጊድ ውስጥ አውጥታችሁ የገደላችሁት እና አንገቱ የቆረጣችሁት እናንተ ባለ ሃይማኖት ነን የምትሉት አባቶች እሱ የሱ ደም አይደለም አርሲ ውስጥ ባልና ምስት ሼክ ምስትና ሼክ አልተገደሉም ምንድነው ይሄ ሁሉ ውሸት ተሰክማችሁ በ21ኛ ክፍለ ዘመን ምን ትሄዱት መች ነው እናንተ ውሸት ነው ያልቀው ስንት ጊዜ ተከታትሎ የናንተ ፋኖ ኦሮሞ ምስራቅ ወለጋ ላይ ምስራቅ ሸዋ ላይ ያ ሁሉ ኦሮሞ የተገደለ በእናንተ በፋኖ በመንበራችሁ ሰዎች የተፈጠረው የኦሮሞ ደም አይመስላችሁም እንዴ ምንድነው ትንሽ ረጋ ብሉት አባዬ እንዴ ሰው ይሰሙናል ሰው ምን ይሉናል ብላችሁ ምንድነው ትንሽ ማሰብ አልቻላችሁም
اوكي ارسي وسط ኦርቶዶክስ እንደዚህ ሆነ ارسي ውስጥ ለምንድነው ብዙ ሁሌ ارسي ላይ አፋችሁ የምትጸርጉት ስንት ሚሊዮን አማራ ኦሮሚያ ውስጥ ያለውና የኖረና የድሮም የነበርና አሁንም ያለ እናንተ ናችሁ ፖሊስ ሆናችሁ ሴኩሪቲ ሆናችሁ የምታስተዳድሩት እኮ የኦሮሞ ህዝብ ነው እኮ ሰላሙን ጠብቆ እዛ ያኖረው እናንተ ናችሁ ያኖራችሁት ያላችሁት እናንተ እነሱ ሰላም ጠባቂ ናችሁ ስለዚህ አፋችሁ ከአርሲ ላይ ይውረድ ሁለተኛ አፋችሁ ከኦሮሞ ላይ ይውረድ ኦኬ የናንተ አክቲቪስቶች እና የናንተ አክተሮች ናቸው አይደለም ወሎ ላይ ከመኪና ላይ ያ ሁሉ ሰው አውርዶ የረሸነው የኦሮሞ ነፍስ ብሎ መስሎ አይታያችሁም ይሄ የሞጎስ ሚዲያ ላይ የቀረበ ሰውዬ ነው ምንድነው ቄስ ነኝ ባይ የኦርቶዶክስ ጠሊ ኦርቶዶክስ ምናምን ጠል ነው ብዙ ጊዜ የምትሉ ኦርቶዶክስ እኛም እኮ ቤተሰብ አሉን ኦርቶዶክስ ውስጥ ግን ኦርቶዶክስ ኦሮሞ ላይ ግፍ ፈጥሯል ይሄ ያለ ሁነት ነው ወጥ አርጉትና ዋጡት ኦርቶዶክስ መንግስት ስር ተደብቆ ኦሮሞ ላይ ያላደረሰው ግፍ የለም ይሄ ሁነቱ ማጋፈጥ አለባችሁ ግን የትላንት ነው ከትላንት ላይ የምንለመን ነገር አለ ታሪክ let us read the history ግን የናንተ መጥፎ ታሪክ እንዳትሸፍኑት ኦሮሞ እየጨፈጨፋችሁ ኦርቶዶክስ ሞተ ትላላችሁ ኦሮሞ እስላም ገደል ያላችሁ ኦርቶዶክስ እንደዚህ ሆነ ትላላችሁ ይሄ ውሸት አይዋጣችሁ ትንሽ ረጋ በሉ ኦኬ በጣም ነው የምታስጠሉት እንደዛ ስታደርጉት ማለት ነው አጃይብ መረቢት ጀረኸኛ ومنما أجايب سيسو تيدا لبعض أضي باندقي سنة أضي وحن أملا يهجامي إنو يا صومالي أجادينا وحو كهلا كينو كهلا واو وحو راهي داتكاني دالكا يغان يوم حيقاقا دالغور يمادو وادنا تقاني تدباتن كي وحاني نقادقني انتان جبوتي اندات كسوك حيسانا صومالي كيني إياني لا يديسي نيوغو إيمانينا ما أورما دي لا يديسي قلتاقي بريقا دولة هيد اد نفل هيد اد ديارة هيد العقد هيد بوحبة كما تقادين انت اللي نقرع اللي نبعي ليه هرقيسة ايادو بوتيلين بوتادا لالكيتكا كانتين دربة نوخا يجي محل وحبكم الهيدنان دربة وحبكم الهيدنان وحبا أنك majority you are less than minority دربة دحديدة إذن كهدارو انت اللي إنيش يجندت كما جوك سنيسين بقدر هذا أن كودنو زي لعبان هالكن كان إن هذا دينا you will pay the price هذا أنا وحن إن يقول ده إذن كيار النفير دايو تجريدي يا سانك إيو إلى لقطة خوبك كل هيدبا أرمى وحبة كما يقادين قاعد مرة ما نقول علينا إلى يتجري هذا بدتو محد كان يسين هذا بدتو قرح ولا ينقول يا قنا وحبات قرح حين يسين وايو you have no value for human life وحيلات قرح يسين ويدعي كرتا وحيلات لكن وحكلوت كان يسين مجرو meelahan hadda mapping oroma ad goysine ogaadeen yalan map you dream you can do anything you want to map that means it doesn't mean you going to grab the Oromian land mapping is don't it gadig anu intan ko hadda Somaliyodan it's Oromian land intan amma pan samaysan kara yeah will ogaadeen faafamna malihid jinacsanna malihid funyan birana malihid فنيان وجبن المليد يا جيج النفتي هذا المليد يا بوتا أنا كان يسين هداد يريسين بيني في عنتهاي دالي يرضى أفر الله تنكا ساعة أورما أفكا كفر يا بغبغ ذلك بريقان أنو جيل أقادين اللي قحرني هل كتكون مقنايدين بريقان لف أنشبين أديق إدادين دالي يرى أورما هل كتكون مقنايدين ما جوجرد هو يدين بعد كل واحد رومته وقتها قد ما أنت كورنر كستات كبق بقلين يسين تكبوت بوتيل ينسين ورياضة حشوضة وحكى في عم مجرو داتك هقفل جاديننا داتك وإسلاح دقيني وين إسلام دقايان رير أنا علي كنا
وريا كان أنا الأمارة حبشي دي بابكو خسارتي أحماركي سايلهاني كان على ويكو خسارني يكبا فايدة الله فايدة كاكيني مجرو بابا قدام بيسي سو ترتيب والسعودة ترتيب خدماتي ديوتان وانتو كون دقي فدا موتو anjara kabangun ne kana le rasa barbadu beta yok abde kabangun tu atwaite ni bochi yechuda garu motu ma dufa dabra dufu chufa khaysati mata awalatet oromo miti yechuda oromon motu ma jalo gugufun qabu indendeu oromon fakaysetis jirachu indendeu oromon sobetis kijibetis jirachu indendeu yechuda tanaf warri harari yatankun oromo rasilati qorka khaysallash gotani garida بوريسيون تروفني نو مجال خطني سنتات هدون قبدن غارو غافا فينچلا سيادنا غويا ميكا بشام ملك ومن خني سنولچ ارلف مسكين اورومو رابوك افتني جولت ايسن داس بوراتي تايرتن بورغتي تخفلو تيسن سنيسي فياتا نغانولا